Manallee qabaatan. Osoo nam tokko ati hin gaafanne nama isaanii godhu harkaa hin qaba. Garuu immoo jarri lamaan kun fuulduree isaanii wajjini bulanii. Reality jirtu ta wal gaafan. Wajji buluuf jiraatanii jarri lamaan kun. Laata jaalalti Maammabbayaan Booniyyee jaalate jaalala dhugaati? Jaalalti Booniyyeen Maammabbayaan jaalatte immoo jaalala dhugaati? Maalirra dhaabbannee beekuu dandeenya? Amma lafaa kaatee yoo galchiteef, yoo isa fiddee takkaa isii bira fidde, wajjini jiraatanii. Namni kun hoggaa wajji jiraatu akkaataa itti wajji jiraatutu jira, Mubaarak. Jireenyi kun ifiifuu irkoo barbaachisa. Irkoo barbaachisa hoggaan siin jedhu, fakkeenyaaf Maamma Bayaan taa'eeti waa barsiisa, akkasii miti. Isiin gaafa amma biyya ambaa kana jirtu haati ni dalagatti. Hojii hojjetti, maallaqa gootii, jireenya harkaa qabdi, sii galee. Jireenya harkaa qabdu kana yoo kan dhiiftee galtu taate, isaan laata dhiiroo jireenya kanarra bareedaa jiraachuu ni danda'ani? Ammaas wal amantummaan isaanii hagam takka guddaadha? Kanaaf Mubaarak, dubbii tana osoo asirraa gabbuuftee keessaan haasoyne natti tola. Maaliif jennaan, dubbiin dubbii amma akkanumatti yoo namaanillee ka'atuma osaa gargaaraa jettee, namni akkanuma lafaa ka'ee ni gargaarra siin ni jaa. Warra si jaalatuu jira, warra akka kiyyaa warra na jaalatuu jira. Ani wallaahi wabbillaahi zaahiran si hima. Maamma Bayaan nama waa hunda isaa cufee waa hunda galchuuf an amma nin godha. Garuu ammoo waan san duuba jira laaluu danda'uu qabna. Booniyyee fi Maamma Bayaan waliif ni tahanii? Dubbiin miidiyaatii fi jireenyi reality wal dhaba, Mubaarak. Jireenyi dhugaatii fi ka miidiyaa wal dhabaa beeka. Namni gari garii jireenya miidiyaa jiraateeti gaafa jireenya dhugaatti dhufe jireenyi san harkaa diigama. Ka gari gari ammoo dhugaa tahaaf, jireenyuma miidiyaa kanaa dhugaa tahaaf. Kanaaf tagalchuutii fi tun takka sin dhibin, garuu hagam takka waan kana walitti ilaaluu dandahuu qabna. Booniyyeen hagam takka isa jaalatti, inni hagam takka Booniyyee jaalata? Akki jettu Arabni hoggaa makmaaktu, "Laysa alkhabaru kalmucayyana" jaan. Argaan akka dhageeytiitii miti. An amma Booniyyee mataa kiyyaan tikeeta irraa muree Maamma Bayaan bira niin fida, baatii takka wajjini ta'anii jireenya kana keessatti. Baatii takka. Amanni gudda baatii takka wajjini ta'anii. Waan fagootti ilaalamuu qabuutu jira. Tan irraa haasawamuu qabuutu jira. Waan hedduu asirratti hin haasawamne ta'eef dura haasawanii jira. Maamma Bayaan. Waan Booniyyeenis gartee waan silaa ilma namaati, namni ni balleeysa. Garuu ammoo wantoowwan gari gariitii jira ta gartee qaama kana sur nama gootu, Mubaarak. Galee wantoowwan kana hunda keessaan bultiidha jechuun bu'uura barbaachifti, Mubaarak. Manni bu'uura hin qabne ni diigama, obboleessa kiyya. Manni bu'uura hin qabne ni diigama. Ani wannummaan siin jechuu fedhu, Mubaarak kiyya, waa hunda keessatti wanni naafi ati goonu waan itti injifannu malee waan itti kufnu takkaa goonee hin beeknu. Ni beeyta. Waan itti faarfamnu malee waan itti arrafamnu goonee hin beeknu. Waliigallee? Waan kana keessatti akka maqaan keetilleen tuqamu hin barbaadu. Akka atilleen as keessatti waan biraa ja'amtu hin barbaadu. Haasawa lafatti haasawamuu qabuu jira. Haasawa lafatti walii galamuu qabuu jira. Waan kana dura dursoo lafatti walii galuu danda'uu qabna. Osoo online irra hin finne. Online irrallee osoo online irrallee hin finne achumatti dhumuu dandeessu jechuu dubbiin. Ani tanaan jechuu dhufe, wanni niin arkaa jiru online gubbaa. Jettanii deemuu osoo hin taane, ustaaza kiyya qaalii, jettanii qofa deemuu osoo hin taane, yaada bareedaa fi ani Hin deemu, lakki hin deemu, laal niin fixadha, hin deemu. Fixadha. Ani online gubbaan jiru baatii 4 moo 5 online irra hin jiru, sii galee. Dhugaadha. Wanni niin ammoo online kanarratti argaa jiru dhugaa mataa na qaqqabachiifte, ani mataa kiyya. Harargummaa if na jibbisiiste Mubaarakan takkaa harargummaa jibbeen beeku sii galee. Ani if niin fadha Mubaarak. Namaas niin fadha if niin fadha garuu. Wallahi takkaa akka har'aa mataa gadi hin qabanne. Takkaa akka har'aatti ifitti hin qaanfanne. Sii galee. Tana haganumaan jechuu fadha. Waan tanaatu na quuqee natti dhagayamtee silaa keessaa waan godhamuu qabu goone natti tolaan. Galatoomaa ustaaza kiyya qaalii ustaaz Hamzaa. Wanni dubbatamtu jirti jedhee yaadu kanaa oli. Ani kanan fidee dhufe tokkoffaa mariidha. Marii immoo isinuu xumurtan haajaan bahe silaa mariidhaaf dhumne malee akkana goonee akka sana goona waanuma hawaasni jedhe an siluma yeroo waa godhu fidee mari'achiisee wanni kun hagam taati nu baafti jedhu malee wayitti utaalee galee hin beeku. Mariidhaaf dhumne mariin wanni isin jettan irratti waan jarri jedhanu hin dhagaha malee dhibbaan dhibbatti naa ta'eera. Maal jettan Ustaaz Mahammad Bayaan wanni Ustaaz Hamzaan jedhan isinii taate. Ani takkaan itti siida amala kiyyarraa ani dhalataa Harargee Dirree Dhawaa Malkaa Jabduu ja'aniidha ani namni nan beeyne na baradhaa. Jireenya kiyya keessatti gaaf tokko saahiba tokkoon qabaachuu ture Mubaarak. Gurbaa kana intala takka fuudhuu fadhee intalti san isa heerumuu didde. Ani gurbaa kana ka'eetiin mataa qoma dhawadhee fi intalaan intala adeera kiyyaa kannee fi manatti godhee sii galee onnee jechuu fadheeti yoo gama fuudhaatiin taate arraa miti arraa alhamdulillaahi gaafa san keessatti aruuza magaalaa san keessatti hin godhamin godheef jechu. Magaalaa Malkaa Jabduu dheeyxanii gaafachuu dandeessan. Sii galee garuu ammoo wantan tan maamma bayaan tun mataa na qaqqabachiifte inni ni isaa dubbatu mee. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Obboleeyyan kiyya daawwattoota keenya hundummaan keessanuu warra as jala jirtan kulliin keessanuu bakka jirtanitti nagayaa fi rahmanni rabbi isin biraa jiraatu isiniin jehedha. Obboleessi keenya yaada bareedaa kaasee haa ta'uu fi kan taanes waluma keessas haa jiraatu. Tokkoffaa irratti ani nama barsiisaalleedha. Ofiifis barataalleedha. Alhamdulillaahi. Haa ta'u haadha manaadhaa ishiin tun nama gara islaamummaa dhufte yeroo san keessatti baada erga ishiin dhuftee barnoota na bira barachaa hojii jirtu haala saniin na godhadhe alhamdulillaahi. Haa ta'u egaa jireenyi walumaa walirraa fagaachuu kanaatiitu nama akkas godhee yookaan sheexaanni nama jidduu nama haa seensisu maleedha. Ani immoo akka nama biraatillee miti jaalala ishiif qabu immoo baay'ee ittiin sirriitti qaba. Jaalala ishii qabu jechuudha. Ani akka mataa kootitti hin baanaaf. Silaa akka namaatiin silaa akka namoonni silaa yookaan namni yaada hedduu kan yaada jira. No akka ofii kiyyaati jaalalti kennaa rabbiiti. Kennaadha. Takkaa duniyaa qabdi jedhee takkaa duniyaa ishii hin gaafanne takkaa akkanaa fi akkana jeellee irraa illee hin beeku jechuudha. Jaalala nama jaalatan qofa jaalala qofaan. Tayyib. Osoo jennuu Namni egaa haa ta'u jireenya kana keessatti wal hubachuuf yookaan wal hayyee jechuunis eegana ammoo dandamanii eeguunis baay'ee takka namatti ulfaatti haa ta'u osooniif suutuma jennu osoo suutuma jennu abshirmee abshirmee jechaa osoo jennu sheexaanni jidduu tanatti dhufe yookiin ishii dogongorsiisee namoonni garaagaraas waa hedduu itti yaaduudhaan Bakka inni jiraa miti inni nama waa hedduu jechuudhaan yookiin dogongorsanii waa godhuu danda'a. Tayyib dalaydee ni ture. Hayee erga dalaydee yookiin hiikuun qaba yookiin ajjeesuun qaba yookiin haa deemtu laa maaliif bultiin gaafa wal bira ga'an wanti hundi ni sirrooyti hanga walirraa fagoo kana malee. Hanga walirraa fagaatan yoo haalli waliillee hammaattellee gaafa wal bira dhufan haalli akka itti sirraa'u jira. Haalaa fi amallinis akka itti waliin deemantu jira. Gaafa qaama wal bira dhufan. Akka fagoodha yookaan namni alaa fi amala kana ilaalanii yookaan anuma kana akkaataa akkuma kiyya kana ilaalanii, lakki namni kun siin ta'u, namni lakki namni sun siif hin ta'u akka janii haasawan kanaa miti. Gaafa erga namni lama wal jaalatu wal bira dhufe, isheenis if gartii, inninis if argaa, jireenya gara fuulduraatitti social media irraa jireenyi illee gadi bu'a jireenyi isaaniillee. Isheen illeen yeroo san keessatti bultii qaamaan na bira geessee waan jirtuuf jecha jireenya ishiitillee gadi buufti. Social media irratti gara fuuldura akkaataatti guddina keenya, akkaataatti wajjin deemuu qabnu, akkaataatti ilmoo wajjin horuu qabnu tana yaadde jechuudha. Anilleenis akkasi jechuudha. Gama biraatiin, laata dhiiroo, namni amma akkanaa osoo baabanaa qabdu akkas taate, laa yaa obboleessa kiyya, akkasii miti. Ilmi namaa waa hedduullee nama godhuu ni danda'a. Dubartiin dogongorota tokkorraa waa barti. Namni yoo feete diilee nam isii kenna yookiin akkasiin sii jedha jedhee nama dogongorsan, akkuma hadiisa keessatti beeksisatanitti, Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam dubartii tana hin kabaju illaa kariimun, nama gartee kabajamaa yoo ta'e malee, nama Rabbiin birattis kabajamaa yoo ta'e malee, dubartii tana hin xiqqeessu, nama gowwaa, nama abaaramaa yoo ta'e malee jijanii dubbatan. Caalaan keessan haadha mana keessaniiti maal jedhu dubbate Rasuulli hadiisa keessatti akkas. Ammoo waan kana goote godhamte haa godhamtu. Wallaahi, maaliin yaade, osoo dubbii kana hin seenin durattu, yoo Rabbiin carraa halkan 2 hin rafne iyyannaadhaan dabarfadha. Iyyannaa Rabbii fi ulamaa'ii fi sheekawwanii fi sababaa ilmii diinii tanaatiif jecha, yoo Rabbi kamiyyoo tana wal bira nu fidu taate, wallah arra YouTube seenetan gaddee gaddee akka malee hayyee jedhe. Ulamaa'ii fi warra diinii, warra du'aa ta'aniin kun xiqqollee taate, nama ilmii qabu, nama diin keessa ture, dara isaanii, xullaaba isaaniiti. Akkam akkan turellee nani beekan, caayaa ulamaa'ii jala akkan turellee nani beekan. Har'a immoo achi deebi'ee sookaa viidiyoon haadha mana kiyyaa YouTube irraa namni daldalata. Gaafa naaf ishiin dolitti dhufnee ilmoo takka arganne, takkaa intala takkaa gurbaa arganne jechuudhaan iyyannaa dabarfadhe, akka warri YouTubeetis, akka warri gartee Facebookaatis maqaa Rabbiin naa qabsiisanii, kalaama Rabbiitiin naa qabsiisanii, guyyaa qiyaamaadhaa, guyyaa Rabbii yawma yajma'u Allahu al-awwaliina wal aakhiriin, guyyaa Rabbii nama kana hunda walitti qabu ta'a, akka viidiyoon san kaasisanii jedheetan nama waan kanallee yaadaa ture irraa tokko. Wallaahi, yoo saniif illee abaddan qalbiin illee yaadallee hin beeku jechuudha. Okay? Nama sadarkaa kanarra ture jechuudha. Lammaffaadhaa, waa'ee akkamitti yookaan ishee tana jiraachisuu ni danda'a, ishuma tanaan wajjin deemuu ni danda'a. Waa'ee bultii namaallee kan beeku Rabbumaa fi Rabbi jechuudha. Deebi'ee jaalalti gara lachuutu jiraachuudha. Gara anaaniinis gara boriyyeetitiinis. Jaalalti gara lachuutu ni jiraattee argamtee, lakki abbaan mana kiyyaa kun nama na baasu jettee, waan duraanis amantee waliin wajjin nikaa godhannee, sheexaanni dubartii ni dogongorsa, ilmi namaa hoo hedduu si taasisuu ni danda'a waan ta'eef, Hamza kiyya, tun waan keessaan haasa'uun illee miti jechuu barbaadeeti. Bakka tanatti jechuudha. Yoo waan garii garii hawaa dubbattan taatan immoo rakkoon qabu. Akka mataa kootitti hin baana. Akka nama diinititti. Ani immoo anaaf dubartiin naaf amaanaadha. Osoo ishiin hanga feete olu taaltelleedha. Nama itti obsee ajrii fuula Rabbii guyyaa qiyaamaadhaa itti ergadhu ishii tana jechuudha. Nama ajrii fuula Rabbii itti ergadhu guyyaa qiyaamaadhaa fuula Rabbii itti ergadhu irraa tokko jechuudha. Jechuu barbaadeeti, Hamzaa. Ani immoo naaf isheen jaalalti ani ishiif qabu hangana jechuu barbaadeeti. Hangana hin dheeressu, dubbii yoo dheera, khayrul kalaami maa qalla wadallaa jijaan. Baadeen erga kana dubbadhee booda, haa ta'u immoo wanni kun osoo natti illee deddeebi'uu baate, gaafa dura Aslii fi maayikii Orootii fi ijoollee hedduudhaatiitti yeroo san baay'ilama naa qabanii afaanumaan na sossobanii, haa ta'u garuu akka hin taanellee haa taatu, ani hundaafuu waa hedduullee asirratti illee haasa'uunis gaarii miti waan ta'eef. Yaa jaalalan ishiif qabu ni beektan nama hundaa beekalleedha. Akka afaaniin miti wallaahi nama hojiin illeen agarsiisu irraa ishiinis naanee beekte jechuu barbaadeeti dubbadha hangana wanni naan beeku mube yookaan wajjin fuuldura deemuu ni danda'an yookaan jedhan taate tana jireenya namaa keessa yookiin akkaataa itti waliin deeman ana beeka. Ani nama diiniiti waan ta'eef ishummaan namni yookaan amma narraa fuullee tataatetu naaf sirraa'uu dandeessa. Gaafa Rabbi wal bira nu fide bultii ijaarrani bultiin akka miidiyaa irraa wacan kanaa miti anis akka miidiyaa irraa wacu kanaa miti yeroo inni wal bira dhufnu jechuu barbaadeet akkana inshaallah. Gasi isinii kan jira carraa. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ustaaz dubbadha. Ustaaz Hamza. Laal Imaam Abbayaan wanni abbaan jaalate rajiijjiin dilluudhaa jaan. Kanaaf jaalala ati jaalattee fi waan ati jaalatte Rabbi si haa tolchu ma jenna malee an ammoo akka kiyyaatti obboleessa kiyya sirraan dhoysu Imaam Abbayaan. Wallaahi wabillaahi watallaahi atii fi booniyyee yoo wal bira gartan baatii 2 wajjin jiraattan hamzaan maal je'ee naan je'e an tanuman sii dhaama dhaamsa kiyya kun Hamzaa ati keenya, jiraachuu dandeessa Hamzaa keenya, naabsi naabsi Hamzaa keenya naabsi akkanallee hin jeenu. Hamzaa ani bar keenya dhiisa waan waanin anaa jeenu. ani nadaraata kiyyaan sii himu jira waaniin arkuun sii himu jira malee ati Ishee, waan rabbiin ishee, godhu rabbiin maal beeka. agarte, waan agarte akkanaa fi akkana jee dubbadhu Hamzaa dhiisi waa'ee bultii namaa hin seenan Hamzaa keenya dhiifama ta'e nyaarraa Baran obboleessa. tanaan siin je'e bar waa takka hin jenne an waan nan mul'atuun je'e maamma bayaan Maaltu sitti mul'ata? jireenya kee jiraadhu obboleessa kee. Maaltu Hamzaa, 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 wanni hawaasni kiyyallee Hamzaa innarraa dhaabbadhu Hamzaa kiyya dhiifamaa wajji ta'e. Bar jiraadhu ani anaami bar ka wajji isin bulchu rabbi. Rabbi Ishee wajji isin dhiifama. haa bulchu. Jireenya gaarii isinii haa kannu. Jiruu teessan jiruu gaarii haa godhu. Garuu waan anatti mul'atuun sitti hime an. Kun tahuu danda'a Rakkoo tahuu dhabuu dandeya. Sitti mul'atus an ila ani jireenyi kiyya waan ta'eef jaalalti Bara kara du'aa lachuu isii godhe jiraachuu qabdi Maamad waan ta'eef Bayaan Rabbi waan kana wajjin keessa isin haa jiraachisu. mubaarak.